Maariyaamin waaqayyoon faarfatti. Ortodoksiin immoo Maariyaamii faarfatu. Maariyaam immoo Ortodoksiitu sirriidha. Faarfannaan Maariyaam macaafa qulqulluurraa kennuuti. Tolega viidiyoo boleettii keenyaa kana bolaawwan baay'een yeroo baay'ee kara keessaa naaf ergu anillee ilaaleetuman dhiisee bira darbaa jechuudha. Maaliif dhaafidhaa kan isheen hojjettu tokko beekumsa irraa baay'ee fagaataa kan ta'e lammaffaa kitaaba qulqulluu wallaaluudhaan kan ka'e walumaa galatti wallaalummaarraa kan ga'edha. Hojjedhees namoonni biroo irraa baratu kan jedhu amantaa akkasii wanta hin qabaanneedhaaf achirratti nan dhiisaa jechuudha. Takka garuu gaafa ilaalu immoo tarii shumaadhaaf iyyuu barumsa ta'a kan jedhu ishumaaf deebisuudhaaf qofa jechuudha. Fayyinni raawwatame isheedhaafis dabala waan ta'eef isheenis fayyuu dandeessi kan jedhurraa kan ka'u viidiyoo kanaadhaa fi kan biroollee dursanii kan naaf ergaman tokko tokkos gara fuulduraatti ishumaaf nan deebisaa jechuudha. Innaa viidiyoowwan isheetti hojjedhu oolumaa galatti jechuudha. Mucayyooma kana qofaafidha malee biraadhaaf miti. Maaliidhaaf kiristaanonni nama kan hin dubbadhu kana hin beekan irraa baratu kan jedhu hubannoo tokkoyyuu amantii tokkoyyuu hin qabu. Naa shuma qofaadhaaf naaf haa ga'uuchuu barbaadeetuni. Obboleettii keenyaa gaaffiin kee jalqaba sirreeffamuu qaba. Gaaffii kee sirreesseen deebisaas immoo siif deebisaa jechuudha. Gaaffiin kun gaafa irraa akkamidha? Galatoo qulqulleettii dubroo Maariyaamiidhaaf dhiyaatu ilaalchisee kitaaba qulqulluuti sirriidha moo anatu sirriidha kan jedhudha beekaa salphaadhumatti. Ana kan hin jedhe siin bakka bu'eetu malee ana miti. Kitaabni qulqulluun waa'ee galatoo dubroo Maariyaam ni dubbata isheedhaaf akka ta'u isatu sirriidha moo lakkii galatoon isheedhaaf hin ta'u kan jedhu anatu sirriidha kan jedhu kanan siif deebisaa jechuudha obboleettii koo. Waa'ee galatoo qulqulleettii dubroo Maariyaamiidhaaf gaafa kitaaba qulqulluu fottoshnu hafuura waaqayyoodhaan kanneen guutan kan jalqabaa isuma waaqayyo irraa kan ergame qulqullichi Gabri'eel galatoonni isheef dhiyeesse faarfannaan isheef faarfate haa ilaallu. Wangeelaa Luqaas boqonnaa tokko lakkoomsaa 28 kan jiru meessittaa dubbadhuun. Kennaan kan guutamte gammadee gammaddu waaqayyo si wajjin jira hoo ati dubartoota keessaa kan eebbifamtedha jechuudhaan jalqabe qulqulluun Gabri'eel. Qulqulluun Gabri'eel waaqayyo biraa gaafa ergamu waaqayyo deemiitii harmee koo kan ta'uudhaaf jirtu galateeffadhu kan jedhedhaaf waa ta'u kan barreeffame hin jiru. Inni kan erge maalidhaa? Ergaa gammachuu addunyaan karaa ishee fayyuudhaaf akka jiru deemiititti mayi. Ilmi waaqayyo sirraa nama ta'uudhaaf jedhi itti mii kan jedhudha. Qulqulluun Gabri'eel garuu waaqayyo biraa kan ergame kabaja mataa isaanii beekaa. Isheen immoo isaa ol kabaja akka isheen qabdu waanta beekuudhaaf faarfannaa kana ishee faarfate. Manni kiristaanaa guyyaa kan ishee faarfattu isuma kanadha ba'uunati. Kan qulqullichi kun dubbate ala jiraate qulqulleettiin Elsaabees kan dubbattiin dabala. Achuma jira. Dubroo Maariyaam jecha ergamichaa fudhattee akkuma deemteen gara mana Elsaabees deemte. Kana booda nagaa qulqulleettii dubroo Maariyaam gaafa dhageessu Elsaabees hafuura qulqulluudhaan guutte. Kana booda maal jettee? Wangeela Lukaas boqonnaa tokko lakkoomsa 41 dubbisa. Elsaabees hafuura qulqulluudhaan guutamtee sagalee ishee ol kaasuudhaan akkas jette. Ati dubartoota keessaa kan eebbifamtedha. Tokko. Firiin gadameessa keetis kan eebbifamedha. Lama. Haati gooftaa koo gara koo dhufuun akkamitti naaf ta'a? Kunoo sagaleen nageenyaa kee gurra koo yeroo seenu mucichi gadameessa koo keessaa gammachuudhaan utaalee waadaan waaqayyo gooftaan kenne akka raawwatamu kan amante ati kan eebbifamtedha jechuudhaan dubbatte. Istii manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo jechoota nama dubbadhe kanaa alatti qulqulleettii dubroo Maariyaamiidhaaf kan isheen faarfattu fiduu dandeessu. Ba'uunata hin jiru. Kanuma dubbanna jechuudha. Kanuma faarfannu. Maaliif kan faarfannu? Kan jalqabaa kan qulqullicha Gabri'eel bakka amma kadhannaa keenya yoo ilaaltan ta'e kadhannaa yaabbaa keenyaa qaxxumuree booda nagaa ergamaa Gabri'eelii qulqulluutiin yaa giiftii Maariyaam nagaa siin jennaan. Eenyuun nagaa qulqullicha ergamaa Gabri'eel siif dhiyeesseen nagaa siin jennaa achaa jirra. Ati dubartoota keessaa kan eebbifamtedha. Firiin gadameessa keessa kan eebbifamedha. Ishee kitaaba qulqulluu kan jirudha. Nuti hoo isaan jedhanii maaliif hin hafne? Isaanumti dubbatanii koo ingirii hafuura qulqulluudhaan kan guutte Elsaabees akkasitti qulqulleettii dubroo Maariyaam galateeffatte. Hafuura sirrii jechuudha. Isuma waaqayyo biraa kan ergame qulqulluun Gabri'eel akkasitti faarfate. Isaan lamaan faarfatanii maaliif hin hafne? Asumatti hafuun qabu maaliif itti fuftan sin kan jettu yoo ta'e innis achuma barreeffamee jira. Wangeela Luqaas boqonnaa tokko lakkoomsa 49. Amma immoo bultoo waaqabbaa. Haadha waaqa ilmaadhaa fi bultoo hafuura qulqulluu kan taate qulqulleettiin dubroo Maariyaam kan isheen dubbatte immoo atumtuus keessatti agarsiiseetta. Bargit ofii keen dubbistu namoota affeeraa jirta. Osoo dubbisatee ofii keessaa kanayyuu kaastu dhugaa dubbachuudhaaf garuu namootaafidha kan keessa jechuudha. Achirratti maal jedhameera?
kunoo har'aa eegalee dhaloonni hundumtuu eebbifamtuu naan jedhu jechuudhaan qulqulleettiin dubroo maariyaam dubbatte. Kan akka taraa jechaa miti kun ba'uunati. Yookiin namni tokko kan dubbatu jechi kun hafuura qulqulluudhaan qulqulleettiin dubroo maariyaam kennaa hundumaadhaan kan guutamte waan ta'eedhaaf gara fuulduraatti galatoo ijoolleen ishee hundumtuu isheef dhiyeessaa wanta garteedhaaf wanta beektuudhaaf kana dubbachuu dandeesseetti. Guutummaa isaa lakkoofsa 46 kaastanii dubbisa hanga 50 qabatanii jira. Dubroon kan isheen dubbatte jechaadha. Keessaa kan hin kutee baasedhanni kun. Ennaa galatoo guyyaarraa dhuguma akka isheedhaaf ta'u wanta beektuudhaaf qulqulleettiin dubroo maariyaam dhaloonni hundumtuu qulqulleetti naan jedhu. Kan nama dinqisiisu dubroon kan jette dhaloota hundumaa jette malee nama hundumaa hin jenne. Kanaaf nun dinqisiisu ba'uunati. Nurraa kan eegamuudhaaf nuti gochuu kan qabnu dhaloota sana keessaa tokko ta'uudha malee nama ta'u namni faarfatu haa dhiisu. Inni kun nun galchu ba'uunati. Innaa bulettii keenya anatu sirriidha moo kitaaba qulqulluu kanatu sirriidha kan jedhu gaaffii akka sirreessitu kan nama siif deebise kan duukaa wal bira qabdee ilaalte ba'uunati gara sirriitti akka dhuftuudhaaf abdii guddaa sirraa qabna maaloo ilaala wal bira qabiitu. Nuti kan si beeksisna malee dirqama gara kiristaanummaatti kottu gara ortodoksii tawaahidootti kottu sin jennu dirqamummaa sin qabdu. Inni kun fedha keedha. Garuu waa'ee qulqulleettii dubroo maariyaamiidhaaf manni kiristaanaa keenya kan faarfattu ihee hafuurri qulqulluun kan raawwatedha. Guyyaarraa lakkii ani faarfadhu kan jedhu ingidiin saabii sana kan bude hafuura qulqulluu sana hafuurri nama faallaa kanaa dubbatudha. Hafuurri bule hafuura maal akka ta'u abbumti isaa ofaa ilaalu ba'uunis ofaa ilaalu. Waaqayyo biraa kan gabe qulqulluun Gabreeliin galateeffate. Hafuura qulqulluudhaan lafatti kan guutte Elsaafis hin galateeffatte. Bultoo abbaa ilma hafuura qulqulluu kan taate dubroon maariyaam kana dubbatte. Ingidii guyyaarraa lakkii kan jedhu kun hafuura isa kamidha? Moo hafuurri qulqulluun yeroo sana tureedhaaf guyyaadhaa ture hin jijjiirame waaqayyo koo hin jijjiiramu irraasuu koo isumadha. Innaa kanadha. Lammeeffaatti immoo bulettii koo tokko kan sii dabalu viidiyoowwan kee kanneen na bira ga'an keessaa baay'ee waliin hin jiru. Yeroo baay'ee waa'ee dubroo maariyaamti kan dubbattu caqasoonni baay'een ni jiru. Waa'ee sanaan dubbattu. Dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoo kee hordofe keessatti amma caqasootan kaasee kana sadan dubbattee hin beektu. Dubbattee hin beektu maaliifidha? Waa'ee qulqulleettii dubroo maariyaam dubbisuu barbaaddoo ta'e koo jalqaba kan eegale kitaabni qulqulluun koo wangeela Luqaas boqonnaa tokkoffaatti barreeffameera. Guyyaa tokko garuu arraba kee siifis haa ta'u warreen si fakkaatan bulaan biraarra jecha kana dhaga'een beekonni dhugaa dubbachuudhaaf. Obbolaawwan qabdee akkas akkasidha. Haadha waaqayyo jedhamuu hin dandeessu akkas jedhameera. Kiristoos haati koo eenyudha obbolaawwan koo jedhee kana hundi keessan gadi yaasanii dubbattu. Minaan labbet ba'uunet hafuura qulqulluu yoo ta'e hafuurri qulqulluun kan dubbachiise jecha Elsaabesoo dubbistan maal ta'a? Waaqayyo irraa kan argame qulqullichi Gabrieel kan dubbate yoo dubbistan maal ta'a? Innaa kana wal bira qabdee akka laaltu ba'uunet gad of qabummaa guddaadhaan si gaafadha. Jecha kurata tarii kan si gaddise yoo qabaadhe maqaa waaqayyoodhaan dhiifaman siin jedha. Yaa wanta si gaddisu dubbadheera jedhee wanta yaadu hin qabu jechuudha. Baay'ee si jaallannaa. Gaaffiiwwan gaafattuudhaaf galatoomi garuu dubbisi maaliidhaafi ortodoksii tawaahidoo nuti nuumne pirootestaantis immoo ati nuumne hundi keenyattu madhalanne tarii ati itti ta'uu danda'a yookiin immoo as keessaa baatee deemsisuu ta'uu danda'a. Kanaaf kana lamaan nuuf hunda ximqinnaa dhaabachuu caalaa waa'ee fayyina mataa keenyaa yaaduun kan jalqabaa obboleettii koo ba'uunet. Nuti koo boor dabarra caana dabarre immoo guyyaa tokko murtiidhaaf ni dhaabanna. Innaa dhimma amantaadhaa fi dhimma kanaa yaaduu caalaa dhimma dhuunfaa keenyaa osoo yaadne baay'ee barbaachisaadha. Indihu daandiin qabadhe kanaan nan fayyaa hoo kan jedhu gaaffii guddaadha. Kanaafuu dhuunfaa keetti kan isin jedhu kana akka of gaafattudha. Galanni waaqayyoof.